Biyya keenya irratti mirgi keenya mulqamee sadarkaa lammaffaatti jiraachuu. Namni biraa akkaataa nu itti jiraannu nu murteessu. Kana didaa turree, har'as ni mormanna, borus mormachuuf qophii. Gurraachi, adiin, diimaan yookaan immoo magariisni yoo jiraates, kan samiirraa bu'ee dhufullee osoo kan argamu ta'ee, eenyu jalattis biyya keenya irratti kana seera kanaan bulii, heera kanaan bulii, akka dabbu hin jedhu akka jiraachuu hin feenu jechuudha. Abbaan nu wajjin biyya keenya irra jiraachuu barbaade, mirga uummata keenyaa kan inni biyya ifii irratti qabu, abbaa biyyummaa isaa kabajuudhaan nu wajjin jiraachuu ni danda'a jechuudha. Oromiyaa irratti yoomillee taanaan murteessaan uummata Oromoo qofaa jennee amanna. Kana mirkaneessuudhaaf, akkuma jedhan deebi'a, Addi Bilisummaa Oromoo akkasumas uummanni bal'aan keenya har'as borus qophiidha jechuudha. Humni qabsoo keenyaa kan har'a argitanii fi kan kanaan dura ture, kan borus qabsoo kanaaf hiriiru, akeeka Adda Bilisummaa Oromoo fi akeeka uummata bal'aa Oromoo kana bakkaan gahu kan qophaa'e jechuudha. Kanarraa kan hafe, mirgi abbaa biraa kan inni dabreetiin saamuu barbaadu yookaan miidhaan addaa uummata keenya ittiin dursaa turee fi har'allee ittiin dursuu, borus ittiin dursu isa kanaa jechuudha. Kana uummanni keenya hanga maayyiitti nuu fudhachuudhaan akka Adda Bilisummaa Oromoo jalatti hiriiree fi tinnisee hanga maayyiitti akeeka ofiitiin xabaafachuudhaan, akkuma ummatoonni biyyi biraa biyya ofii irratti kabajamanii jiraatanitti, kan kabajaa ifii harka ifiitti galfatee jiraatu ta'uuf, qabsoo bifa barbaachisa hundaa'uu haala nagaa keessatti akka nagahummaan danda'ametti, haala biraa keessatti immoo akka barbaachisetti akka itti fufuuf uummanni keenya haa qophaa'u jenna. Egaa leenjifamtoonni keenya kanarraa hamilee mirga uummata Oromoo, bilisummaa Oromoo guutuu argamsiisuuf, kabajsiisuutiin kan qophaa'an, kan mirga uummata biraa kabajan, kanneen naamusaan ciman, kan uummata keenya fi uummata cunqurfamaa biraas rakkina keessaa bahuudhaaf qophaa'oodhaa ta'uu isinii ibsaa, asitti argamtanii gaa sirna keenya kan humna kanaa eebbisuudhaa irraa qooda fudhachuu keessan isinis baga gammaddan jechaa, nus gammachuu qabnu isiniif ibsaa, kanumaa inni haasawaa kee xumuradhaa. Injifannoo uummata Oromoof.